Referendumatti wajjin deemne malee way wanta kollee balleessine. Waan inni asiin jee guutuutu tole namitti qaba. Warra keessa maguddootti ergina akka isaas hin xu'ine sirraa dhorkina. Waan akkanaa naasee himeen. Waan akkanaa naasee himeen. Ija kanaas keessaa baasuu ta'an isa faataa jechuun hin godhu. Ati maal naan jirtaati sheemee hin qabu. Waan wajjin balleessine ni qabna. Hin qabnu. Hin qabnu. Silaa gabaabuma kanatti osoo wanta kallee nuu hin banne addaan dhaabbanne irra wayyaa ture. Duraan walumaa mushkilaa taana kana qaba. Abbaa maatii jala deddeemee abbaa maatii jaallatu. Taan hin binimee. Ini kan semua yang boy. Semua. Malaku narati jalate masanu. Malaku narati bafate masanu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashabah harka penida utah utah mati channel Kenya jadi jitu negeni kitsan berada bagai jeratan Oromo Kenya. Sadan menerana baftet eda bala dura ala karena bulcite. Saat lama dura hoji demte turte. Jala demetin bakka warra arabaa kaisin hojjettu waytesin olsentu dubarra deebi'e kanaafu maaliin godhuu deema ijoollee balbalatti cufeetin jira akka isaanatti gad hin baane Sumayyaa asitti waamee abbaan isiitis na barbaadu jira Saadaanis manarraa na baaftee maali jee wal mareechuudhaaf deemna kanaafu daawwattoota hordoftoota keenya itti bilbileetin jira dhufu jirti mana kana waan hin beekneef gabbeetiin isi fuudhee dhufa kanaaf hamma xumuraa viidiyoo kanatti kan faana turtan abdii isinirraa qabna faana tura. A few moments later. Bagana gandofte. Bagana gandofte. Shanta khila fakhat. Maali fasina yamte. Wanti siyameef waan tokko wal mareechuudhaaf eda balbala duraan bule. Maal goota? Saadaan mana kanaas na quuftee samii na quuftee ala na bulchite. Surree jinsii afurii fi jaaketa afur uffadheetiin ala kana bule. Kundinuu maaliif? Ati mataa keetiif. Jechuun ati uffata uffattee ala bultee miti. Anoo abbaan keessa guutuu natumaa bule jechuudha. Uffata kana irraa basees garsiisuu mee keessin natumaa bule sababa keessa kunuutiin. Bakki na garsiisini. Kanaafuu waan na rakkise tokko jira. Amma abbaa keetii nu barbaadu jira. Ana na barbaadu jira. Ana bira kuteeti yaasiin siituu walitti fidee mana keetitti siituu waan akkanaa kanatti hojjetee ja'uun jira. Saadaan manarraa na baafte. Saadaan isheefti yoo. Saadaan bakka hojii wayitee isiin ol seentu. Asii keetiin osoo jala deemu taaksii jala koree bakka isiin hojjettu wayitee isiin ol seentu jala deebi. Ati duuba mana nafittu. Jechuun waan takka wal mareechuudhaaf naasatti. Maaliif wal jaalannaa naasatti. Hayyoo amma dhuftee olaa dho'ite kam jettan. Yoo mataa na basheessite hoo. Ani rakkoo anuus biraan jira. Hayyoo. Anuus sirraan dhorkaa sirraan qaba yeroo san fiigdee baafata. Hayyaan akkaan fiiguu fi sibira dhufee mana na yaamteeti na ariif deemta. Dhaggeeffadhu waan inni asiin joolaa atis mataa na dhukkubsin. Hayyoo. Kanaafuu warri keessan atis rakkisu jiraame. Saadaanis manarraa na baaftee maal wayyameeti. Jechuun gaasuma beeka. Akkamiin an beeka? Jechuun na fuutee itti na baafattu suma beeka gaa. Atiin tun asit dhalatte. Duraan dogoggorree dafnee miira addaa keessa galle. Wal jaalannee mire. Atis na jaalatte illee si jaaladhe. Warri keessan maallaqa guddaa barbaada. Atis dhalatte waan taateef isaan yoo xiqqaate miliyoona 2 yemanii ni barbaada. Kanaafuu maal wayya? Jechuun gaa warri na raaname hin jiru. Ifuma gaafanneetuma numa kabalta yaa maal goota? Abbaa kee yoon hin dhaqeen itti hime waan ta'u. Kan itti hime? Akkam jettee itti himte? Jechuun mucaaf kana kana jaaladee maali akka duraanii fireendii sinaalaa sandii sun barbaada akkas. Qaeeda sittuma jiraniif maali? Kan ammante isatti deebitee himtu maali? Jechuun warri dhalaanii araaramaa dhummaatti jechuun garaa nama laafti. Uummatni ittiin machaana. Akka rakkoo qabaa keessatti. Uummata isitti nu hima. Anammoo waan takka yaadeen. Dhiifama naa godhi. Maal dhiifama? Dhiifama naa godhi.
Maal dhiifamni? Maal balleessite? Garuu nama akka keetii kan akkaan je'eetti ibsuus hin jiru. Maal balleessite? Dhiifama naa godhi ta'u jirtaa barra. Jirjireetiin beeytee mukkula ibiddaa kan qabadde. Kanaafuu wanni inni guddaan jirtu silaa akka jaalalateetii dhiifama. Kan jaaladhu si fuudhee karaa Saudi Arabiyaa siin badu sanfaa yaadu jira beekee. Garuu waan na duraa mul'atu jira. Ijoollee tiyya sana niin jaaladhaa. Achuma gubbaan saadallee niin jaaladhaa. An ijoollee ta'e siin jaaladhu? Ani jaaladha ijoollee ta'e. Saadaan mana naannoo itti qaama mana orgite mana kana. Waan hin qulfii qabuufi dhufee qulfii bane ijoolleen irraan badinaa ittiin ijoolleen keessan balbala danqarattee taa'u jirti mana keessa. Kanaafuu anamma silaa akka jaalalaati silaa fudhatee siin bada. Duuba akkam na godhu barbaaddes keessatti akkamiigaa maali? Baay'ee takka garuu na rakkisa. Maaltu si rakkisu jira? Jechuun maal akkana yaadda ummati ana amansiisa ana irra dhiisi maal akkana yaadda? Wanni yaaddu waan biraati. Ati daa'ima xiqqoo tana an abbaa maatii jaalala si qabsiisee si rakkisuu kanatti beektu akka gadu jira miti. Anuuta si jaalatti hin gaddineetti gaddita. Maaltu si gaddisiisati? Abbaan kee halkan guutuu na cafaqaa bulee anuu sitti ni manne maal abbaan kee bareeddu takka na cafaqaa bulee maal akkaan si girsiisu baara? Isin agarsiisi. Duuba. Amma na dhageessa. Dhiifama naa godhi. Maal dhiifama? Abbaa kee manguddoo itti erginee silaa naafate akka fireendumatti wajjin deemne malee way waan tokkollee balleessine. Waan balleessine qabna. Dhiifama irra deddeebiin jirta maal dhiifama? Waan balleessine qabna. Jechuun waan wajjin balleessine qabna. Hin qabnu. Hin qabnu. Maqaan wajjin dhayine nyaata afaan walii fakkeenye isa qofaami. Kanaafuu silaa gabaabuma kanatti osoo wanta kallee hin banne addaan dhaabbanne irra wayyaa ture. Maal abbayyuu jirtan jechuun ati hin galle jechuun gurra keeyyamoo maali? Irra naa deebime. Yaaddu maali? Ati akkana jirtu naafuu hin galle bara. Wallaahi abbaan kee maal na tumee mishaan irratti si dha'u taate. Mataa keetis babbasheessuu taatamaa. Anamu. Maaliif? Haa ana taphatu bar dhiifama gumee qara deddeebitee dhiifama jirtu. Maal wayyaree maal wayya? Haa maal haasoo jirtu ati silaa? Jechuun maal wayya? Ati maal haasoo jirtu? Haadha manaati manarraa na baafte. Annoo horri keenya nakka jiran namaa miti. Ati maal haasoo jirtu afaan akkanaa? Qaanfattu. Anaan manguddoo godhee itti ergee mucattii teessan waan takka illee hin goone noormaalii akka durii jirti hin tuqinaati qabadhaa anaa jira. Waan akkanaa naasee yaaddoon boorsaa kanaatti deebisa waan akkanaa naasee. Innumatu natti harka ol kaafta. Hai waan akkanaa naasee irreetti maali? Harka ol kaafta. Sheemiidha waan akkanaa naasee irree. Hai maali? Sheemii wanni jedhamu jirtu warra. Ati waa maal haasoo jirtu irra sila? Maal wayyareeti? Maal wayya? Ati maal wayya? Ati dhiifama jechuun bara ati maal yaadu jirta? Anta kaapa dhiiroo haasee deemee mataa mada kudhiisiiti jecha takkaa takkaa deebisee hin beeku. Andiiraan beeka kan ijoo deemee mataa madaqee warra keenya sababa keessiin na tumee maal naan jeen roodhis jechuudha. Sababa keetii magaalaan na raasoo jirti basan irra ta'e harakaata na godhu jirta. Harakaata na godhu jirta. Harakaata maaliif ni godhu jirta? Hai maali wanni taasoo jirtu ree? Ambar waan biraa wanni sitti taasoo jirus waan biraati miti. Jechuun. Kun maaliidha? Si mareechisuudhaaf yaadda. Yaaddo dhugumaa haasoo jirta moo piraankiidha na godhu jirta dhugaa na Pirankii maaliif si godhu jira? Pirankii ilaali bakka tokko illee maaltu jira? Hai maali duuba afaan akkanaa maalirree afaan akkanaa maali? Hai hin taphatiin waan akkanaa waan qaltiin taane hin taphatiin amma biruree an bar nama siseetiin kan hin adatamu waan bule sababa keetii baay'oota meeqa qabadhee as dhufee bara. Maali sababa keetii bara? Kanaafuu ati anaatitti manguddoo fuudhee isaanitti erga. Manguddoo kan jettutti ergita. Manguddoo sifuusiftumaa akkam jettee ergitu warra keenyatti himee naaf himu. Amma haadha manaa maali godhanii na cinqite amma isiin. Hayyee. Na cinqite. Humaa rakkoon qabu jechuun haati mana keetii humaa rakkoon qabdi dhalaayyoo akkam lolte torbaan tokko lolti. Yoo akkasitti hedduu sirraatti torbaan mala loltee loltuutti mana sadaffaa ijoollee ishee keessa deebite. Ayyoo na fuutee achi baatee jiraatti maal rakkoo qaba? Torbaan tokko lolti? Rakkoon qabu. Eenyu sitti hima kanaaf? Haa inni hin beekaa. Egaa shari'aan of fayyamte jettee ittiin yaaddoon koomleen. Amma kanaafuu sama dhiifama wajjin warra keessan akka isaan sin tumne akka isaan sin cinqine sin dararre manguddoo anaa fuudhee itti ergaa. Maal dhiifama jiru jirtu? Amma
Saadaan yoo hojii san No wajjin taphatinan. No wajjin taphati. Maali dhiifamni? Waan akkanaa qabdi safaataan godhi yaaddu. Jechuun ati maali sila? maali jechuudha? Haati safaataan godhirree maali hin jiru waan akkanaa? Jaalani safaatina ija kanaan si keessaa baasu ta'ani safaataa si wajjin hin godhu. Ija na keessaa baafta? Ijaan si keessaa Maal taate baasu. ta'a? Hai maal ta'u? Ati maal jennaan jirtu? Jechuun Hai maal naan jirtu sila? oti osoo niin si fuudhee manattuu sin galfatiin ijaan si keessaa baasaa yoo jechuun kee maali ta'e? Ati maal naan jirtu sila? Sooyyaa akkan godhate. Ati maal naan jirtu ati sheemis hin qabu. Waan inni asiin jee guutuutu tole naan jechuu qabda. Hai maali sila onni tola sin joosan. Warra keessa maguddootti ergina akka isaas hin xu'ine sirraa dhorkina. Halaa. Waan akkanaa naa seemee. Hin taa'u waan akkanaa naa seemee. Taa'e dhiisna dha'uu dhiisi. Ati maali sila waan akkanaa soojju? Safuudha. Maali sila? Nama jaalata tokko dhahuun safuudha. Ati maala waan akkanaa soojjurtu sila? Dhiifama anta sababa keetii namni irraa soojjurtu dhiifama siin hin jenne horra kan yaadatamu jiru dhiifama siin hin jenne ati dhiifama naan jetta. Ati jecha miti kan hin tumamaa bulachi yaasni sababa keetii bakka xixamuuf jiru. Ati saayima ansi kan hin akkasitti tumamee bakka kabajaate mana kee dhufe. Waan akkanaatu namna yaamte. Marii dhaabar. Maal marii moo afaan walii qabaddu? Dhaabar ol deebiin qottu. Hin Ol deebi. Kan ol deebi. Ol deebi utaan isin ol deebi. maali sila waan akkanaa? Caallis ol deebi kan ijoollee nu dhageessimma. Duraanuu walumaa mushkilaa xaana kana qaba. Abbaa maatii jala deddeemee abbaa maatii jaalatu. Abbaan maatii baru nama jaalachuus ni danda'a. Namnis jaalachuu ni danda'a. Garuu Yaaddu akka keessa kana duuba akka sirriidha. Afaan hin banimee. isi kan Sumayyaa boy. Sumayyaa boy. Sumayyaa. Sumayyaa boy. Sumayyaa. Simbaan boy. Nanda geessu. Firaanki sirriitti hojjedhaa dhiifama. Deemaa nyaata. Sirriitti hojjedhaa Obbo Usmaan firaanki kana deemte. Akka ka'e nama jaba. Firaanki sirriitti hojjedhaa dhiifama. Maal firaanki kana yaaddu mana kana firaanki sirriitti. Kaameraa jira ija. Maal firaanki kana yaaddu. Kalaaf dhiifama. Firaanki sirriitti hojjedhaa malee ani dhageessa namaan sirra jaaladhu yoo saadaa taate malee kan Usboo firaanki kana malee keetis bira deemaa hundi fuush. namaan sirra jaaladhu yoo saadaa taate malee jira. Maal asii jirtu nama sababooti maal na saada ni rizaata. Akkam haadha maatii xiyyaatiin Haa akka feetiree. dura anaafisiin ijoollummaarraa wal jaalannee wal fuune maal ta'a? Dattaalee dhiisnee haa maal naa dhabde duuba. Feetu fuuta feetu dhiifta ani ciina irra dhaatii fi si jaaladde. Jechuun namaan akka keetti jaaladhu saadaa malee hin jiru siin jechuudha. Saadaa malee hin jiru. Na jaalatta meerra na jaalatta saadaa caalaa na jaalatta akkasitti ta'u. Hayee siin jaaladha callis. Saadaa caalaa na jaalatta maali saadaa ta'e maal irra dhaataa. Siin gaggeessaa hayee uffata kophee ta'e godhu. Hin deemu. Hin deemu. Hin deemu. Sumayyaa maal taate? Hin deemu. Ijoollee takkaa nu dhufaa. Haa dhuftu yaam ijoollee keessa wal barannaa. Ijoollee leetti qollofeetu jira. Hin deemu. Hin deemu. Hin deemu. Laa amtiraan keessa daldala kun oolaa kan jira. Noola. Jilaal kun. Berta. Jilaal. Hin deemu. Agarteemi? Ani piraan sirriitti hojjedhee dhiisama. Ani akkuma duraan kunis jaaladha. Piraanki Garuu sirriitti ammoo- hojjedhee dhiifama maali piraankiin akkana? Jechuun piraanki maali ani laa yoo na jaalattee isa yaaddoo dhugaan qabaatte warra keenya irratti ergatteetuma manguddoo maallaqaas baaftee na fuuta. Yeroo gabaabduu keessatti ammaas dhugaan siima. Rakkoo qabu. Amma dhugaan sitti haasa'u jira. Reefu piraan sirriitti hojjedhee mee khalaas. Hayyi. Daawwattoota hordoftoota keenyaa Maal jiru jirtu ammoo? Maal jiru jirtu? waan akka jiruutti hin jiru. Viidiyoon xumuruu jira bara. Maali viidiyoo xumuru jirtu? Kayee maal jiru jirtu hojii xumuraa xumure. Taa'e hojii xumurraa. Akkee xumuree. Maraatuma fayyadati. An fayyaan qaba xumure. Tole egaa daawwattoota hordoftoota keenyaa Sumayyaa aarseetiin jira. Natti aartee jirti, na muufattee jirti. Na milkaa'ee jira. Isaa milkaa'e. Aywa. Kanaafuu guyyaa meeqatti meeqa booda wal fuuna? Achi beeka. Anaaf beekaa guyyaa wal fuuna. Achi beeka. Kalaas guyyaa wal fuunus daawwattoota hordoftoota keenyaa waa hundaa'u sirreessineeti jaahiza goonee gama keessan dhufna.
Kanaafuu assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Wani dhammatanii jirti? Ni jira. Itti maddu kuna. Yaaddoon amma aruusaan qawwajji godhanna. Akka dafee na furu torbaan kana keessa khalaas. Amma aruusaa Inti godhan? warra keenyaatti jira dhabeetiin jira warra keenyaa hedduu sababa isaatiif jeena roorrisu jira. Khalaas. Sidattee? Kanaaf daawwattoota hordoftoota keenya assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Nagaan nu turaa jiran jenna. Hoomatti jala barreessaaf. Akkam jenni? Yaaddoo sumayyaan alfuudha isaanii. Nagaatti.